ilame bolo na paji fare rosa di goname dire masrati ka bajan duave be na undication afera moti jakkalu rantar ilame biya da ti buna ji mara tolge nala nala silba ka nela shama janna ilame biya da ti akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya ani maqaan kan koo Samiiraa Ahmadiin jedhama aanaa limmuu koosaa ganda tana boolaalootti jettu misoomaa ganda tana boolaalooti akkaataa itti buufanni biqilaa itti filatamuu fi madabni itti qophaa'u sin daawwachiisuu fan deema na hordofa. Ilaame. Bolo na paji fare rosa di goname dire masrati ka bajan duave be na undication afera moti jakkalu rantar ni kuni jettu mi so ma genya de midi wais gi tigana nga fadda yu ba qabare du te baga du te yu qade ke si gini kan tila fon ba ye na di pisera yu me si dan mo ji ya de ol ji re ri yu qara si ga fadde tan kau masih segini kan nak kade debi tin jada assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ayaram di jirta gara mani malo jetta ske kono bikil tu in bar itano jeda o mawa sin kas gad debi te se wante choram te baka bada nukatte an kinesin godates na walla le garo jeta mi so mambo bada par baden ture yu baka yada le ra jijirama wan argadum be ko de nanga fa de tan yu barbaadaan ture iyyuu bakka dhufteeyyuu ishoo mee maayi nanqiniisi kun mee maal taate laata amma maal seete biqilaan kan kee akkaataa natti itti madaba baastellee sirrii miti madabniin kaane lafuma irratti kanati hojjette lammaffata irratti immoo daarii bishaan irra geesseetta bishaan itti gadi intanii jedhaa jira bakkee yaate filatte kunis sirrii miti kallattiin innillee itti galagaluudhaa qabu ba'aa fi lixasaallee wanta itti ilaalte hin jiru waan ta'eef akkaataa buufanni biqilaa itti hojjetamu sin agarsiisa dha sagantaa tokkoon qaba obbo Ahmadiin bira kottumee dhaqeetanii akkaataa itti nuti gaa akkas ture handurumaa kaasee akkuma ittiin hojjedhaa ture jedhamaan ture kanaa laakii amma ofii kan keetiin ituun ogeessan gaafatanii hojjechuun kan kee kunoo kana fide jechuudha biqilaan kan kee akkaataa haala saayinsaatiin hin hojjetamne waan ta'eef biqilaan kan kee akkasitti quucareessi jalaa badaa jira jechuudha kanaaf sagantaa wayiin qabaadha obbo Ahmadiin bira kottuu achi deemeetanii akkaataa itti madabni itti qophaa'uu fi buufanni biqilaa itti banatamuu danda'u si daawwachiisa. Eshi gaamee kaanee bakka dhaqnees bakka na laaleetan iyyuu anis wanta irraa daawwatamu daawwadheetan gorsa fudhee nu dhufa bakkaaf. Bakka akkasoo yaawaa hedduu irraa baratu. Ilaame boolloo nan faaji faare roo sadii gooname dirree masaraa. Beenaamu. Waaleykum salaam. Fayyaada. Jirtu. Fayyaada. Kan jirtu. Fayyaada. Obbo Ahmadii akkuma yeroo darbee itti beelamanitti qophooftanii tunatti fakkaata anis keessummaa kan biraa fudhadhee dhufeera anis keessummaa ani fudhadhee dhufe maqaan isaanii obbo Jiyaa jedhamu hin beektu natti fakkaata isaanis buufata biqilaan banadha jedhanii bakka biraatti baay'ee rakkachaa turanii kanaaf akkaataa itti buufanni biqilaa itti banamuu fi qophii madabaa nutti agarsiistu jennee gara keessan dhufneerra. Anis bakka itti agarsiisuu waa qophiin qaba kanaaf isin kun sagalee agarsiisaa amma. Qophooftaniittuu jechuudha. Qophaa'ee jira amma. Ashe. Tolee obbo Ahmadii erga itti qophooftanii buufata biqilaa banuudhaaf maal maaltu nu barbaachisa? Wanti isin barbaachisu tokkoffaa lafichi bishaan daarii ta'uu qaba. Lammaffaa lafa diriiraa lafa walqixxee ta'uu qaba. Sadaffaa ammoo karaa daarii ta'uu qaba akka makiinaan fe'uutti mijatutti shiggiinyiin sun gaafa guddifatame. Lafichi lafa salphaa fi lafa gabbataa ta'uu qaba. Haalli biyyeessaa. Maaliif shiggiinyi gaaromsa guddisa takkatu haallisa. Lammaffaa ammoo naannoo sana mukkeen gurguddaan jiraachuu qaba haala qilleensi yeroo qilleensi hamaan hin dhufa waan ta'eef qilleensa irraa deebisa. Kanaaf mukki gaggaarii mukki gurguddaan naannoo sana jiraachuu qaba. Haalli biyyoo gabbataa fi salphaasaa ta'uu qabu. Ilaame. Bolo na paji fare rosa di goname.
tole obbo Amadi erga akata te bufani bikila te kopa erga filanne tartimni nitianu mo malo tartimni tanu lafichi ga dirira ta usa ubanne jenne gajiran cire kullesu kuno gajara jira gajiran jele cire me kullaa sanan boda lafsuni mo qotame bulla بيون كل بلاو قبا سريت بلاي سنه بودو جيت گلمچو وانتوتنينو برباچ سنو مال مال وانتوتنينو برباچ سنو زاپا گونو هانو برباچ زلا زاپا اكافا گجر اول گجر لا گجر تنچر مدرو اكافا مو ديجراچو قبا مالف همنا گا ارگن يوميا دن وبرا قبا ني همنا دبلتا مو مفاي دبلتا لفتي سينو جتا سيو بلاتا وان شجيني سو جتا سندنوتا هم نغا سنغافتي سنغا سنغا لان قطاني بلهيتو سنبودي ميشان عطي موي سنغان بلهي سيكي ميشان عطي مفاي دمتو حالة بلين لفا لفا كيف ياتي مالي غرو وان تتكوتا نام سنغا سينا ما سوي يو حالة ماتي حالة قد بلين قباتي سنغا لان فاي دمتو أول إلامي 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 أنا قاديران أما ترين جلو ميري بر مثال ما كودوا ده. السلام عليكم. وعليكم السلام. كم نقادا؟ جرتو؟ نقادا. كسي. والجارون قاريدا. يا روجار يا جي كنا أجدتنا سلمة وأنا كسي تين ده جارون باي برباش سادا. كسي فدوكنا وعارك أنا تدار بيته إني سو جي سارو تومورون. Tole obbo Amadi lafa kenya maasii kenya qulqulleessinee biyyoo isaa bulleessineerra amma madaba baasuudhaaf meeshaalee nu barbaachisan maal maali? Meeshaalee isin barbaachisanu kunoo meetera sibaagoo kana zaappaadha akaafaadha amma kana isin barbaachisa madaba baasuudhaaf shikaala muummas kunoo alas sibaagoo meetera safaratanii kaatanu shikaala rukutamu shikaala rukutamee lakka'u sibaagoo itti dhamu. Kana kana simbol pasti. Asyik, obo amade sunu mesale kan erga kope fane. Ama madaba kan kenya metra mek ambaf. Awalnya madabi cici, tu metra bahu madaba bahu tinggal ini, bah dia tinggal gal. Alah bah dia tinggal galu, metra kurang dalgisa. Dalgisa metra air ini sa metra kurang. Garansa mo
metra tokkoof saantima digdama akkaatu jettu maaliifiyyi bahaa fi lixatti garagala obbo baabdiyatti wanti inni garagaluun barbaachisuufi aduu yeroo ganamaa asii ba'u gimmaashi isaatti aduun kun gara kanatti gara ba'aatti alamuu dhaqee lixuudhaa gara aduu naanna'u gimmaashi gara afetti immoo aduun galgalaatti deebi'a kanaaf aduu argachuu danda'a jechuudha. Olka'iinsi lafa irraa madabni kun olka'u saantimeetira 25 ta'uu qaba. Saantimeetira 25 ta'uu qaba hanga 30tti. Ilaame ilaame godoon abbaa jifaareroo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan du'aame. Ammaa akkaataa inni itti ba'u nutti himtaniitu akkaataa inni lafa irratti ittiin hojjetamu immoo nutti agarsiisa. Akka itti hojjetamu meetira 10 safartu laasi asii safartu meetira. Shikaala akkanatti tu si baagoo hin dhiinne shikaala guddaa tulaan qabu si gattu. Ilaa meetira na safar jirti na kaayi. Asirratti kaa'udhaa? Ti kaayi. Ilaa meetira lama yaamu? Meetira lama kanattan cabsaa? Kanaan dalga safaraamu. Dheerina isaatiin safaruu dhaaf fayyadaa jechuudha. Shanan kanaa fudhanii madaba. Ilaa. Lama sadi afur shan ala metri kudane bakka kana je bakka kana ela ya shi ela itinamari bagot tala bakira bakira okay san tala watarte madama dipisa bakkeedhaan ta'uu qaba. Eela meetira tokkoo fi seentimeetira 20 lafuma. Eela garaan saba. Godoon abbaa jifaareroo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan du'aame beenaa hundi keessan afeerraa mooticha akka nurran tarre. Eela ganaa. Asettis meetira tokkoo fi saantimeetira 20 lafuma. Ilaame ilaame godoon abbaa jifaareroo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan du'aame beenaa hundi keessan afeerraa mooticha akka nurran tarre. Biyya dachii bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kanneera shamaa janna. Maaliifii muka kanaan akkas gootu sana? Muka kanaan wanta kana gootuufi daggala kanaafi duguu kanarraa haara kunuun kan jira. Madaba bareechi. Dugicha irraa haruudhaaf nu fayyada. Ilaa iddoo kun biqiltuu ol kaa'aa ilaa funa kaa'aa laan kanaa ilaa iddoo dhibu beekni ilaa. Kanaaf fayyada jechuudha. Walqixxeessaa deemuudhaaf nu gargaara jechuudha. Akka gargaaru. Akkas jechuudha. Kanaa achittuu gara callumee nama fi'aan gootii aannan akka hojjetan ogeessa wantan gaafa dhiin jiru callume mataa mangootiin hojjedhaa ture. Yaa dhugoon dhufaa yoo ta'e. Sii kana kan sii kana itti deemu. Ilaa kun immoo karaa miilaati. Karaa miilaa iyyuu ilaa saantima 40 amma 50tti ilaa. 40 iyyuu dhiphatti kanaaf 50 taasifnu. Madaba lammaffaa hojjechuudhaaf. Lammaffaa hojjechuudhaaf gargaara. Karaa miilaa inni kun ilaa. Karaa gidduu deemu bishaan obaamtu. Ilaame ilaame godoon abbaa jifaareroo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan du'aame. Ammaga madanni keenya qullaa'eedha. Kunoo seentimeetira 25 lafarraa ol ka'eera laama. Meetira 25 ol ka'eera laama. Amma ga'eera. Saantimeetira 25 lafarraa ol ka'eera. Garaasaa sila alammaa safaran. Ashii obbo Ahmadii ol ka'iinsa madaba keenyaa lafa irraa saantimeetira 25 ta'uu qaba jettanii. Sababni isaa maaliifi wanti nuti lafarraa saantimeetira 25 ol kaafnu? Sababni isaa rooba yeroo roobatu iyyuu yeroo gannaa yeroo faallee wayiiti yeroo gannaa iyyuu lulaachiisa. Lulaan sun akka madabatti ol ba'ee shiggiinyi gogos keenyadhaafi. Kanaaf iyyuu irraa ol kisila amma 30tti utuu adeeme hin barbaachisaa jechuun kan humna namaa barbaadan malee. Inni digdi kanaaf 25 itti dhaabne malee amma 30tti utuu ol dabalee barbaachisaadha. Ashi obbo Ahmadii madaba kana baastanii akka kanatti nu daawwachiisuu keessaniif buufata biqilaa
akkaataatti bannu akkaataa nuti madabatti qopheeffannu nu barsiisuu keessaniif guddaa galatoomaa jecha. Obbo Jihaadii isinis nu wajjiniin dhuftanii waan kana daawwattaniitu barnoota guddaa irraa argattanii jedheetanii amanaa galtaniis maasaa keessan irratti haala kanaan akkasin hubannoo argattan kanaan galtanii akkasin hojjettan nu abdiin qaba. Ishee baay'ee galatoomaati. Anis bareechee kanarraa hubannoo muuxannoo dheeraa waan naa ta'u sirriirraa argateera waan ta'eef gara fuulduraatti bareecheetti fufee anis waan kana kana caala hojjetee agarsiisuu nan mokkora. Ishee galatoomaa. Ilaame ilaame boonoon abbaa jifaa yeroo sadii goonamme dirree masaraatti kabajaan nu waame beenaa hundi keessan affeerraa mootichaa akka nuti. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya guyyaa har'aa ganda tana boolaaloo qonnaan bulaa obbo Ahmad Abbaa Olii jedhamu biratti akkaataa buufata biqilaatti banannuu fi madaba haala kamiin akka hojjechuu dandeenyu ilaalaa turtanii itti aansuudhaan qabxiileen nuti madaba baasuudhaaf yookaan buufata biqilaa banuudhaaf nu barbaachisan inni jalqabaan bakki nuti filannu suni qilleensa cimaarraa bilisa ta'uu qaba. Karaatti dhiyaachuu qaba. Geejjibaaf waan nu fayyaduuf karaatti dhiyaachuu qaba. Madda bishaanii naannoo sanatti yeroo hundaa argamuu qaba. Inni lammaffaan haala lafa keenyaa lafti kan keenya diriiraa ta'uu qaba. Kan bishaan irra hin ciifnee fi biyyee salphaa ta'uu qaba. Inni sadaffaan erga maasaa kan keenya qulqulleessinee jennee lafti kan keenya sirriitti qulqullaa'ee qotamee bullaa'uudhaa qaba. Qabxiileen inni itti aanu madabni kan keenyaa karaa bahaa fi lixaatti garagaluu qaba. Sana booda dheerinni madaba keenyaa meetira 10 dheerachuu qaba. Bal'inni madaba kan keenyaa immoo meetira 1 fi saantimeetira 20 ta'uu qaba. Wal ka'iinsi isaa lafa irraa saantimeetira 20 aga 30 ta'uu qaba. Waan nu hordoftaniif guddaa galatooma. Ilaame ilaame boonoon abbaa jifaa yeroo sadii goonamme dirree masaraatti kabajaan nu waame beenaa hundi keessan affeerraa mootichaa akka nu.